Isaa maali? Jedheen ergamaa Rabbii gaafadhe jedha Abaa Zarriin. Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam, ergaan Rabbii jedhan, bakhin bakhin yaa Abaa Zarri, yaa Abaa Zarri, ilil ilil, waa tole waa tole gaafiin ati na gaafatte. As-sadaqatu fi sirri, dhoysanii sadaqaa kennuun miskiinaaf, tuxfi'u ghadaba Rabbi, dallansuu Rabbii sitti dallansee dallanee jiru kan dhaamsu sadaqaa dhoysanii kennanu. Sadaqaa dhoysanii kennanu. Wassadaqatul alaaniya, sadaqaan immoo ol qabanii kennanu, tuzhibu min saahibihaa sab'a mi'ati sharrin, sharrii 700 sirraa deemsifti sadaqaan ol qabdee kennitu. Sharrii 700 sirraa deemsisti, hamtuu 700 sirraa deebisti, isarraa dhukkubni hamaan sadaqaan sin qabu. Dhukkuba hamaan sin qabu sadaqaa sadaqannaan Rabbiin dhukkuba hamaarraa si eega. Du'a dingataarraa si eega. Akka hin taane khaatimaa baddee du'uurraa si eega. Jedhanii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Abaa Zarrii himan. Edaa sadaqaan dallansuu Rabbiillee ni dhaamsa. Sadaqaan du'a dingataa namarraa deebisa. Sadaqaan sharrii 700 namarraa deebisa. Jedhanii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Abaa Zarrii himanii jechuudha. Wassadaqatu tuxfi'u al-khaxii'a, wanjala namarraa dhaamsiti sadaqaan. Wa tuxfi'u ghadaba an-naar, dallansuu ibiddaallee namarraa dhaamsiti. Wa ghadaba Rabbi, dallansuu Rabbiillee namarraa dhaamsiti. Wassadaqatu shay'un ajiib, wassadaqatu shay'un ajiib jedhanii gizee sadi fayyaa akkas jedhanii. Dheeraadha hadiisni. Yaa ergamaa Rabbiidha, yaa ergamaa Rabbiidha, gabra bilisoomsaa nuun jettan, gabra bilisoomsuutti nu ajajjanii, gabra immoo akkam akkamii kan bilisoomsuu caale jennaan, kan maallaqni isaa guddooti jedhanii. Ishi nama immoo godaanaa jechuun, nama godaanaa jechuun nama akkamii jennaan, nama hamtuurraa of eege. Hijraan zamana kan koo keessa hamtuurraa of zamana kan kootii booda hamtuurraa of eeguudha jedhanii dubbatan. Nama gaarii jechuun hoo, nama nagaa jechuun eenyu jennaan, nama harkaan nama hin miine, nama arrabaan nama hin miine, nama kanatu nama nagaadha jedhanii himaniif. Wakazaalika akkuma kana nama dadhabaa jechuun hoo eenyu jennaan, Rasuulli maal jedhan? Nama Rabbiin kadhachuurraa dadhabe sanatu dadhabaa namaa jedhan. Na kadhachuu kan dadhabe, na kadhu siifan kennaa jedhee Rabbi soo wareegee jiru, namni Rabbiin kadhachuurraa dadhabe baqqaa dadhabaa namaa jechuun nama Rabbiin hin kadhanne jedhan. Namni Rabbiin hin kadhanne dadhabaa namaa jedhama jedhanii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbatan jechuudha. Kanaaf Rabbiin kadhachuun akka isa kadhannu, kadhannee jennaan akka nuuf kennu Rabbiin nurra barbaadee jira jechuudha. Kanaafuu ji'ini kuni ji'a kadhatan, ji'a haajaa himatan, ji'a Rabbitti harka qabatan, ji'a gara Rabbii ofiitti wawwaatanii azaaba maganfatan, ji'a Rabbitti wawwaatanii jannata kadhatan. Nama bakiila jechuun, nama qorqodaa jechuun ammoo eenyu jennaan, nama salaamtaa namaan jechuu qorqodu. Namni salaamataa namaan hin jenne bakiila namaa jedhama jedhanii ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatan. Faqaala Abuu Zarriin jedhe Rasuulaan, yaa ergamaa Rabbii, mee naa odeessaa, anil kutubi mataa unzilat, kitaabban anbiyoota irratti bu'e jettan gaafa kam bu'e mee nuu himaa jedhee Rasuula gaafate. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam akki jedhaniin, unzilat suhufu Ibraahiima, suhufii Ibraahiima wa Muusaa jedhee kan Rabbiin suuratul Aalaa Sabbih keessatti dubbate, suhufii Ibraahim kun buufame awwala laylatin madat min shahri Ramadaana, Ramadaanni gaafti guyyaa tokko darbinaan buufame ji'a Ramadaanaa keessa. Injiil immoo Ramadaana guyyaa 12 eega darbee buufame jedhan. Zabuur immoo Ramadaana guyyaa 18 eega darbee buufame. Tawraat immoo Ramadaanni guyyaa 8 eega darbee buufame jedhanii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbatan. Furqaan, Qur'aanni Nabiyyii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam irratti bu'e kun immoo Ramadaana guyyaa 24 eega darbeeti buufame jedhanii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam taraa isaa kana himaniif. Fayaa cibaadallah, yaa gabroottan Rabbi, obbolaa Islaamaa, ji'a kana keessa waan hedduutu argame jechuudha. Kunoo Zabuuriin, Tawraatiin, Injiiliin, Furqaaniin kunilleen ji'a kana keessa akka bu'e ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuu himanii jiranii jechuudha. Kanaafuu du'aayii jabaachuun barbaachisaadha. Akkuma isaanuu nuu himanii jiran, du'aayii kadhachuun barbaachisaadha. Nama dadhabaa jechuun nama Rahmaaniin hin kadhanne, Rabbiin hin kadhanne jedhan. Rabbiin kadhachuu baannaan yaghdab alayka, sirratti dallana. Man lam yas'alillaha yaghdab alayhi jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni haajomee rakkatee Rabbii isaan kadhanne, Rabbi deebiseetuma isatti dallana. Haajomte miti, rakkatte miti, na kadhu siifan baasaa jedhe gaa Rabbiin. Ulamaa'iin Islaamaa asirratti maal jedhan? Laa tas'alanna bunayya Aadama haajatan was'alillaaha alladhii abwaabuhu laa tuhjabu. Fa inna bunayya Aadama hiina yus'alu yaghdabu, wallaahu in tarakta su'aalahu yaghdabu jedhan. Ilma namaan kadhatin, haajaa tokko ilma namaan kadhatin. Ilmi namaa hoggaa kadhatte.